Gaariin immoo didaa jira. Taa'ee bakka baneera. Yoo taa'ee ni bahe kanaadha. Galateeffadhu. Galanni siif haa ta'u gooftaa nyaata kan eebbisi nyaanneef na kee fakkaadhaa kan maqaa gooftaa Yesuusiin hame. Nagaa gaafadhu kaameraalee banee jira. Sagaleetti dabalee. Nagaa bultanii fayyaa keessan jirtu nagumaan kabajamtoota maatii keenya warri taatan nagaadhaa isin fayyaa jirtu jirra nullee kunoo sa'aatii kana guyyaa kana keenya waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u isinillee baga jiraattan lafa jirtan iddoo jirtan hundumatti egaa kottaa nama kana ciree kana nyaannu waliin isiniin jenna kottaa nyaadha isiniin jenna kanumaaf sobnee nagaa isin gaafachuuf asirratti dhiyaanne ciree isin affeeruuf otoo hin ta'in isin jirtu miti nagaadha maa baddeenii illee nama hin jettanii Rogaan dubbattu nagaamu. egaa bannee turre gidduutti kunoo har'a immoo argamneerra isinillee baga jiraattan isiniin jedha kanaa dhufuu Nooraa isiniin jenna. Akka bultan naguma jirtu irra nu galata waaqayyo fayyuma keenya baga jiraattanii. naguma jechaa tu'asuman gidduutti nagaa isin hin raffatini Danuu ta'a. Baga jiraattan isin jaallanna. Asumarraa waan bannee alillee dhufaan jira yeroo tokko darbee bannee turre kanaaf isin dubbisu dhufnee. Laakiin angoshiin yaaddu. maanni gurraachi bakka tokkotti ani yaada waa'een gurraachi Moodii daanuu isa argite fixoodha. Biddeen kana goomana ni gajeelle mee azidhaa isin gusha. Azidhaa maaloo nan didiina. Ara azidhaa. midhaan qabata hinci isaanii kanaaf kottaa hin nyaannaa isin hin jennu Ati isa nyaadhu bakka ani waan gara hojjetadhe nyaadha. akkasii warra guutee ara dhiboo kottu Kootu nyaadhu. baay'ee kottu Kaiga. Warra mana waliin nyaatanii. Kanaaf waliin kana nyaadha jechuudha. Warra mana waliin nyaatanii. Ati nyaadhu kanuma kee. Maaloo dha kursi dha. Maali maaloo dha? Maaloo dha darbu. Lakki ulfaadhu keetuma nyaadhu. Bina adda taate. Yaa waan bulchitee foosin bulcha. Hoo. Waan tana ndaaqoo bulchite moo. Hoo sitti hin badu. Haa ta'uure. Keetuma nyaadhu waan reebaan situ qajeelemu. Ani waan hin kajeeleef kana godhadhe. Hin beektu sun kun maal akka ta'e. Maqaa isaa amma sanitti mun barbaachisu baay'ee mi nyaadhu gaa. Gala kan sukkuumee hojjetee na biyyaa tusi. Maal hojjettee? Hojjetadhee itti adde.
Kan dhugaa mana bisheeffatee yaadate minaan yaaddan jira. Nyaadhu kan si baasii haa ta'u suma. Asiisaanaan biddeena gannaa lakkisuu dide kan koo maal wayyamu kan yookiin billaa naa kennu. An billaa fi fudhachuu sana feeyyu kanama muradhare. Maal mi'aa dhugaa waaqayyo kun. Maala nyaadharee jiran saayinaan kana. Isa biraa nyaatta kaya. Hoo duddee kan keessiin deebisa. Minaan irraa nyaattee bittee diga. Hoo kan keessiin deebisa duddee amma. Qabatee kan lakkisuu dide. Sigaa inni mul'atu daabboo isa dhuga kun. Addaan mataa taate dubbii. Hagi daabboo isa dhuga ta'an kan yaade. Jechuun kan waan barbaade nyaachuun qaba. Argitanii irraa ka'uu dide inni saayinaadha. Maa isaanii dhimmaare? Isaanii dhimmaa wanti tokko itti hiitanii. Gara wakka namni yaadu geetoo. Gara Ahilaaliin hin jedhe. Hoo kan kee rakkii duddee gadi fakka maxaami. Argitanii Kan kau caalamu wayyuu. matees ta'u garuu Fudhadhu siin jedhee. asii saayinaan gittin godhee qabate. Anatu kajeele bara kan si nyaachuu kajeele. Dhiirri qixxaa nyaata. Qixxaamati Gammaashii fudhatee argitanii. hodhaa kaan isinan guddisaa. Isaanoo hin barbaadan dhiisi. Anayyuu na ilaatte mara kan kee fudhatu dhufanii jira. Soorti maasitti dhaga'ame kophaa si dhoowwadhe nyaachuu kootu. Maaltu sitti dhaga'amu? Maasitti dhaga'ame dhugaa waaqa dubbadhu. Namni kophaa nyaatu. Jechuun maasitti dhaga'ame hin jedhamu. Maaltu natti dhaga'ame raa gabuu deemuu kiyyaadhee tamma. Waaqadhi. Maasidhaa hin aartu dinnicha. Maaltu naaf? Kanaaf kana hin argattu. Keekuma nyaa'u. Ati maana laa fudhattee silaafu. Kan kee besii kenne biddeen. Biddeen besii kenne. Gisee nama malee silaa gushadhee. Bidda sidaa saanaatti gittin godhe. Irraa ka'uu Deebisee bakka gara laafee fi argitanii. Dura iyyuu suma aarsoo kan godhe. Inaaru rabbi isinitti fi. Baay'ee nyaata gaariidhaan ji. Jiratti waanti miti. Inni ayyala keenya. Maa irraa jette garuu? Piraankiin godha jennaan agartanii. Qocoqoca galgala qocoqocuu kee arge dinnicha isirii kaarotii Dasirii qabaa minaan kun. dinnicha Waan irraa hojjedhe dhiisiiti maal faaruu diddaan piraankiisi godhaafi. Ofii koo isaa biddeen kennee ofii kana yaadee naarsannaa. Jedhe jaba baasee fitutti. maaltu naarsa biddeena fa naaramu? Inaartuu. Eegaa. Naa Kanaafuu waa gochuu hin danda'u akkam godhee aarsu. Maal godhee aarsu. Garuu gootanii ciniina. Ni ciniina qo'aala kaanu.
ilkaan hin citin ta'e afaaramu. Wanti siyaasa. Uftiin nitiin aarti. Na ciniiniti na arsette. Uftiin ninti of. Na ciniiniti na arsette. Kanaaf obboleewwan kiyya waaqayyo sana eebbisuus hin jaallanna. Dhugaa waaqayyo dubbachuu aarsuudhumaaf hin jammare. Naachanna laalaa kana. Kanaafuu aaruu hin dandeenye, aarsuu hin dandeenye, immoo na aaru. Qorsiin keenyarraa kana fakkaata. Inni aaru garuu immoo dhugaa waaqayyo akkatti soorsa gaaf tokko himummaan buuftas godhuun koona. Yeroo dhiyootti eeggadhu akkatti himummaan buuftas godha dhugaa dheemoo hin sobu. Hin sobu. Yeroo dhiyootti na eeggadhu. Yeroo dhiyootti akkatti kolfituun godha na eeggadhu. Ani isaan gammachiisa si aarsee hirribsi godhe si aarsee. Biddeeni nyaaddu hin jedhu namni wanni kan biraa qursii waan biraa naa kan hin jedhu ofii keetooti nyaachaa jirtu an akkamta kana nyaadda hin jedhu namni. Eebbifamaa sin jaalladha warra addisii sabskraabii naa godha warra turtan immoo laayikii tuqaa komentii naa barreessa waan ergachuu barbaadan illee amma fayyaan jira waaqayyo haa galatu deemee sin ergamuu nan danda'a. Kenneettoo kanallee hortaa dhugaa ollaarraa nuu dhufe. Innas hin jaallanna nagaan. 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 Tura.